Hadiisni kunoo ka'arra gartee qaraane kana ka gartee akkam goonare. Hada huwa aqiidatuna, aqiidaan teenya tana, aqiidatu ahlisunnati waljamaa. Ahlusunnah jechuun alladhiina yattabi'uuna sunnah, sunnata nabi sallallahu alaihi wasallam, karaa rasuulaa, sunnaa rasuulaa jala deemu. Waljamaa'a, alaykum biljamaa'a fa inna yadu llahi ma'a aljamaa'a. Ahlul athar, ashaabul hadiis, firqatu naajiyaa, maqaa hedduu warri gartee karaa sirrii qabate. Imaamul Bukaariin kitaaba isaa toohidaa keessatti istiwaa akkanumatti irraa dubbate. Hadiisa Zeynabaa san jala fide, qaala Abul Aaliya istiwaa alaa wartafa jee akkasii fassara Imaamul Bukaariin. Imaamu Muslim akkasii fide hadiisa jaariyaa. Imaamu Ahmad akkasi, Imaamu Shaafii akkasi. Mazhaba Imaamu Shaafii jaanii, Imaamu Shaafii fiqumarraa fudhatanii aqiidaa isaa yaa'uun fudhannees rakkoo. Haya, hadiisa riwaayaa Bukaarii, Abii Zarri radiyallahu anhu qaala waan jee, qaala النبي صلى الله عليه وسلم: أتدري يا أبا ذر، أتدري أين تغرب هذه الشمس؟ Aduun tun bikka isiin seentu ni beeyta؟ الله ورسوله أعلم. Aduun tun, أتدري أين تغرب، bikka aduun tun itti seentu ni beeyta يا أبا ذر، هذه الشمس، aduu tana؟ قلت: الله ورسوله أعلم، rabbumaa fi rasuulaa beeka. قال waan jee رسول الإسلامي: فإنها، aduun tun، تذهب، ni deemti، حتى تسجد تحت العرش عند ربها. Haya gaa, meekam goota tana waaya? Haya, mee maal jettaan tana? Hadiisa kana maal jettaan? Hadiisa kana akkam gootan? فإنها تذهب، ni deemti، حتى تسجد تحت العرش، arshii jala sujuuddi aduun، عند ربها، rabbii isii biratti. وتستأذن، hayyamni kan namaaf achirraa akkana dubbii, hayyamni kan namaaf masii galtee, hayyamni kan namaaf. Eessa deemtee aduun tun? Rabbumaa fi rasuulaa beek. Eessa dhiiti deemtee? Eessa dhiiti yaa Abaazar? Rabbumaa fi rasuulaa beeka, Rabbii fi rasuulaa beeka. Aduun tun deemteeti arshii Rabbii jala dheeytee, تسجد تحت عرش، تحت العرش، arshii jala sujuuddee، عند ربها، rabbii isii biratti. وتستأذن، hayyama barbaaddi. Deem, bikka irraa baate irraa bahi jaan. Hayyamni gizee dhorkamee bikkumatti seentu irraa bahi jaan. Gaafasi gaafa gartee alaamaa qiyaamaa guddoo irraa jechuudha. Aduu wayta gartee bikka dhiituun hin baate. وهذا رواية البخاري. Nuti wanni fidanneef تسجد تحت العرش عند ربها، تحت العرش عند ربها، عند ربها. ومن العجائب حديث رواية مسلم أماس. حديثني أنغان قبو قلت إنس ربي خازق جلت. عن أنس رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان إذا أمطرت السماء، roobni gizee samiirraa gabbu'e، السماء، duumeysarra. Arabni waan si ol jiru cufa samaa jaan, korniisa samaa. كان إذا أمطرت السماء، duumeysarraa gizee roobni roobe، حسر، أي بمعنى كشف عن منكبيه، ceekuu isaa tanarraa huccuu kana fuudheeti، حتى يصيبه المطر، roobni gizee irra bu'ee maal jaa؟ ويقول: إنه حديث عهد بربي، haaree amma Rabbii kiyya biraa dhufe jeeti. Hanarra bu'u dhisa, hanarra roobu, hanarra roobu. وانجو ويقول وانجو إنه روبني حديث أحد أما قرتي هاري أما دفه بربه ربي سابر أما دفه ديسا أنا الروبو أكم قونا ديرو أي خرجوا فكم قونا ما كم قونا يتن أه إذن دوبا حديث عمران بن حسين أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال وانجي اقبلوا البشرى يا بني تميم يا إلمان تميم قمتشوتنا نراك إبلا قالوا قد بشرتنا فاطنا نقمتشيفتي نوخن جانين نراك إبلان كما تقرتيك إبلا نقمتشيفتي نوخن وان نوخنت قال اقبلوا البشرى يا أهل اليمن يا ور يمن ميسين قمتشوتنا نراك إبلا.